سيفين أبو سينان ليلى أنا ليلو ديبي دقتي وان التاتي سكوفتي وان قام رستي فكادر ميلون جوجالا كوي تبجو اللي جوجو بربادي نا أمانا وان تيجل كابديرتي وانا نمبيكني وي وان جل كابدي كابدي أساس نمو بيلو ولا برسيستو ماليجتي تاوف كم سنة لو بدي جرتي سامبرتا كودا كنا ما فوق ولا سيمبرسيسو أتشمراني مو ما نلالتا تسقبا سينان أنسك أمان أرجعني ناس بسيسان ما كبتين تسقبا هربوا يعني تبوليتي فراول فانا والبرودة mana saanis nan laala mana koo gara fuulduraa jechuudha. Hinuma mana koo gara fuulduraa jettee jala murtee? Eegaa. Akkuma gara jabeetti dhaqeen. Gara jabeetti naan hin jedhin. An gara jabeetti miti. Gara jabummaan kana caala akkamitti ibsama? Waan an godhu hundumaa maatii keenyaaf jedheen gochaa jira. Dhiifama yeroo darbe immoo biirootti si argee seeraan waan asin barreef sirriitti sin dubbifne. Rakkoon qaba. Meel wajjin yoom wal si agarsiisu si baruuf baay'ee jarjartee jirte qabdi. Sifu xiqqoo turreen bara. Robi maal jalqaba yoo wal baruu si miti kan wal barsiistu malee jechaa ture. Firoo faayiroo dhiyootti wal fuudhuuf galata kee. qabattee jechuudha. Siinaa maal waan aannan dhiphisinatti. Ati na dhoksitee isheen natti himti miilaan harriyaa qabatteetti. nuti hawaasa oomishu keessaa kampaani jijjiirama guddaafis kan onnanne kaleessarra dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaanni har'a geenye baankii hojii gamtaa oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. meeshaaleen farniicharii garaagaraa qulqullinaa fi sadarkaa isaanii eeggatan dizaayinii garaagaraatiin filannoof isiniif dhiyeessee jira. Soofaawwan dizaayinii bifa garaagaraatiin minjaalawwan nyaataa filannoo barbaaddaniin sireewwan garaagaraa bal'ina mana keessanii waliin deeman gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessinee jirra. Gara farniicharii onlaayik yoo dhuftan ayyaana sababeeffachuun meeshaaleewwan keenya irratti hanga % 40 hir'isnee jirra. Teessoon keenya CMS Civil Service fuuldura Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Siraamikii irra Piyaasaa gamoo Haroon Taaworii cira Boolee Bulbulaa gamoo Quddus Buzaayyoo irra jamoo tokkoffaa warshaa fuullee fuulduratti argamna. Yeroo dhiyootti immoo magaalaa Adaamaatti damee haaraa banuuf qophii irra jirra. Farniicharii onlaayik ayyaana gaarii. Hello. Hello, Sifan. Oh, Sinan akkam? Naguma akkam? Jara nagaa. Sifan. An kan siin jedhu la wanta tokko tunan dhoksin tokko tokkoon hiriyaan meelaala eenyu akka ta'e ammanatti. Hiriyaa akka qabate sitti himta jechuudha? Qabatteetti jechuudha. Sinaan maal waan aannan dhiphisinatti dhugaa baruu barbaaddu shumarraan bartooyi? Dubbiin balleessinatti fakkaatee roobi. Maalinni siif eenyu kan bilbilee eenyu Sinaan? Sinaan hiriyaa obboleettii koodha amma garuu adda bahanii jiru. Maaliif adda ba'an? Isheen hiriyaa biraa qabattee jirti immoo isaan manii fudhachuun barbaadu.
Oh. Ishiin gaafa riyaa qabatte isatti nimne moo maaliif? Lakki ifaan ifatti itti himne garuu yeroo sana siinaan hin sodaatti amma garuu kuna dhugaan immoo ba'umsaa loolaale yeroo isaa eeggatee ba'e. Argitee? Ati na dhoksitee isheen natti himti miilaan riyaa qabatteetti. Kanaaf siin maal godhu jedhare? Hiriyaan isheen amma qabattee eenyudha? Maal jedhee na gaggaafachaa jira. Nima maal jedheen itti dubbii baay'ee ulfaataa dabala. Akkas taanaan siif uko. Obboleettiin kee waan hundumaa ifaan haasa'uu qabdi. Ati maaliif gidduutti dhiphatta? Isheen garuu baay'ee salphistee ilaaltee turte beektaa akkanaatti hin fakkaatu. Siif uko. Ati akka dhiphattu hin barbaadu. Waan jiru obboleettii keetti himi. Na bira taate immoo maalitti akka cinqamtu hin barbaadu. Mammaa dhiphachaa hin jiru. Yoo si bira dhufummaa garuu maal goota bubbichi baay'ee waan nama dhiphisudha beektaa? Amma sadhiisiti ana waliin bashannanu. Tole. Son and looking at the Riamila Larofti. Can I mail a lanty? You're tempted away? I can't be a room. Sifan Radage. Akaswish and subject that you are. I've taken it. Tolen you. Yero. Milu. Wada nagal ci state karshen na tinta. Tole wada nagal. Oh. Tole wada si. Itini. Ittika fatamashi. Mal? Abba wada abaticha jinjal qabdi. Amma reefu nabbe. Mallaqaaf jettee jechuudha raashee kan gante. Meeluun kanaan gootu. Mallaqaaf dhimma hin qabdu ishee. Gaafa ni ilaalu jaallattee natti fakkaata. Atis ishee gargaaraa jirtaayi? Yeroo Sinaanii wajjin akka isheen taatu akkan barbaadu beektamete atis. Garuu moo wantichi waan ta'u miti. Kanaafiyyuu inni sabdii kutatee jireenya mataa isaa beekuu fufuu qaba. Akkati jireenya mataa isaa beekuu qaba. San beeku. Wala garra marii rakkina qabu atisi xiyyeeffannoon ilaalamu siif danda'a. Firoo. Tole simbilu. Seegaa jira bal'oolitti irbaannis dhiyaateera. Biloonis teechee seegaa jirti irbaata nyaachuuf. Maal asitti nyaannu? Laakki. Xolubatti nyaanna. Tole dhufi. Daduuti nuti peejii tokko bananneeyyuu fooloowarsii itti arganna. Dhugaadhaan madaalu maqaa keetiin qarshii dhusa. Maal jechuudha immoo peejiin giftii kun. Kolfuma keessan kan hawwee ta'e inni sagal mana kanatti marmaara bara. Ammoo waa biraa urraanfadheera.
Dhufaan ta'e naan jibbitee karaa jaallattati deddeebi'u. Nan arrabsin ka. Maal jechuudha? Lakki. Sini. Yaasi. Akkam garuu siinan garaa kutate? Numaayyuu shooba gattimte amma. Sirriitti abdii kutata. Anaanis na obbaafachiiste. Firo. Maanni nyaataaf isa magana seequu? Zemti. Ariifadhu ka. Baay'ee neegde. Baay'ee malee. Bilbila tokko qabadeen ture. Maal baay'ee beelaftee? Baay'ee dhugaa. Ba'uu fiirre? Akkam beelan dandeenye beektamini? Ifaam. Ittootti si baasu. Tole. Caaltu? Oo. Kottu kaati si'aan. Jalqaba dhufee. Keessi baay'ee nyaata. Nyaachatti naamsi. Caaltu? Nuftu? Akkam irratti geefti? Jira. Dhuftee malee? Dhufee. Ittiin godhattuutti? Ani kan mul'ate. Nyaata. Baay'een beeleera dhugaa. Nyaata. Ifaam. Itti godhattee. Nyaata Ittootti godhadhu. Duraan kana xumura. Meelaalaa baay'een jaalladhe garuu bifa ishee qofa osoo hin ta'in nama ishis bareedaadha. Obboleessi koo filannoo sirriitti danda'a miti jaaltu. Sirriitti malee. Aniyyuu baay'ee natti tolteerti. Baay'ee bareedduudhas. Eegaa kaa'i dugda koo hidhadheen sitti fuudha. waan jaallattaniif baay'een gammade. Isheen sirriitti isin jaallattee jirti. Garaa siin nyaatu garuu kenna. Seefu, ati si dhukkubaayii? Dhugaa nagaan qabdu ati? Ani dhimma kennaarra yaadaadha haala keeti kan ajaa'ibu. Siinaan hin taanaan ati sin duraan hin jaallatan turre? Moo kana gidduutti maaltu argame? Dhageessaa sifan. Sis kan si baasu akka adaadoo wantoota jiran hubachuuf yaaluudha. Dhugaadha. Siinaan hin jaalladhan ture. Hedduu natti tola. Mucaa amala gaarii qaba. Garuu immoo obboleettiin kee nama biraa jaallattee gammaddoo hoo taate kan nama biraa dhimma kootiiti miti. Kan ani barbaadu gammachuu keessan qofa. Sis taanaan kennuu koos taanaan kan isin jaallattan nan jaalladha. Kan isin jibbatanis immoo numan jibba. Kan konni dhumaaf ni jalqaba waa'ee keessani. Gammachuu keessantu natti tola giiftii ko. Ammallee irriba qofaaf yoo ta'an jira kan dhufaa jirtu. Dhugaa ishiitti biroo. Sirriitti sirratti beekteera. Ani sirmaarra mana ooluu isaa arginaan ajaa'ibsiifachaan ture. Maal godhu jettaniiti? Meeluun saa hojiitti natti naasoftu. Saa hojii irraa kanaaf. Hojiitti si godhu? Nyaadhu. Akka kanatti nyaataani beelee jechaa turre? Nyaataan jira iddootti si godhu. Nage. Nyaattu maal? Maali nyaattu? Nage, ninkuuf. Xiqqoo nyaattu? Dhugaa garuu akkana jirratti siree siitame ishee baay'ee natti toleera. Osoo haasofnu bilbiluuf hin qaba. Akkan yaaduun na goote amma dhugaatti. Nyaadhaa. Jaalala qabameera dhugaa mucaan. Nyaadhati. Nyaadhu. Deetti dabalattu? Rakkina ga'a kana fixadhu.
Ittoo tu godhadhu. Sakana sii godhu. Hello Dammako. Akkam jirtu bareedu ko? Si jira akkamati? Baay'een si yaadi. Anis baay'een si yaadi. Ammuma irraa kaaseen guyyaa olii wajjin jiraan yaadaa jira. Anis akkuma kee. Tole, sagalee makee nagaa jedhani. Jedhi nagaan oli sin jaaladha. Anis sin jaaladha. Yaasi. Amma xixiqqoo isheen qaanoftu yeroo naannoo teessistee asirratti sin jaalladha itti. Kanatti siinis sin jaalladha. Yaasi kanin jedhu wanni gaariin deemaa jiran itti fakkaata. Sirriitti kana yaadee ol. Gaariidha. Waama fedheefu garuu of eeggannoo cimsi. Of eeggannoo sirriitti jabeessi. Tu lafarra harkistu immoo kasirratti hin baramne. Lakki wanta hundumaa of eeggannoodhaan hin godhaadhaadhu. Kanaafiyyuu itti muddiin siin jedha. Inni dirqama. Rifeensa keetu siin fixiin deemteemti silaa isheen waan isheen galchine keessa galti. Fayyima maraatti giftii koo. Hin galleefis dhiisi. Itti murteessina. Gamme. Oh, Mosisa. Mal taatemo? Oh, ma. Mala bagati ya ke kana gote na rasata. Mosi wala leishu. Ai gamme. Eddo ke kana mate usi devi se muarra. Eddo ko kana. Si. Ani akana ma wabarate akka hayuuti waasitti la iddoo kamii iddoo guddaa yookiis iddoo ka'umsa keetiin dagatiin ati immoo iddoo ka'umsa keetii otuu siinaan si fiduu baate mana hara keetiin iddoo kee ganamaatti deebi'uuf jecha akkatti guyyaa isaa fammachuufte dhufte siinaa osoo si arge maal akkas hin jedhu beektamiti garuu otuu inni hin jedhini waan inni jedhu beekaa sila. Salumo akani ndumna mbego binuge kono Sanumo ishi wakani ora mashadu akani yore chirandaru foni farsa akani funya akani na yoran Sambora akkana ta'e dhufe malee minduma kaleessa fudhatanii rakkata sammuu gaafadde turtanii amma bashaaddu kiyyaan nune namatti dhaafeera dhugaa kee ani immoo yoo silaalu jechuudha akkana yoo silaalu bashaaddu natti fakkaata gamme bashaaddu gamme eegadhuu neesi meeqa miila tokko naa dhaabbadhu dhugne jenneere Waka nune. La nubari yati. Nubari. Mtenya wari gani toko tu vite. Tanani miti. Luka takamiti. Luka lama to akapa ora gana na kisi yani. Eje chati ya. Waka kira. Waka eje chati. Tai. Gaaddoon hin turte. Miisa jalqabaati waan taateef seeksisuu barbaadde.
Gati arga qopheessiif. Tarii taaksii fa'aa ta'uu danda'a. Ta'uu danda'a. Gaad dhuftee? Akkam gaadhu? Akkamati? Nagaa keedha? Jirra kun beeksistee moo baay'ee? Maal wal jalaa babbannee? Wal jalaa babbannee? Maal taaksiin dhabee? Wal bareega. Roobiin kunoo abbaa manaan konni si harkaana fudhate saganadha. Roobiin kan? Ani eenyutu akkasitti qalbii riyaa kootii fudhatee badee jedhee baay'ee yaaddeen ture. Roobi, kunoo dhagaa gaaddoon. Moo ishee si sodaatta akkam? Nama sodaachisti gaaddoon? Lakkii baay'ee sodaachisti. Akkam? Obboleettii kee faana wal barsiistee? Obboleettii koo faana maaliif wal barsiisaree gaaddoo siin wal baruuf kunoo baay'ee na rakkise. Nagartuu kunoo jalaa feessadha beektaa? Siin iyyuu akkamitti akka wal baruuf akka fedhii godhate hin beeku malee. Fakkaatu garuu gaafa ilaalan nama salphatu. Argite miti si argatteetti. Sirrii kee jettee. Ani sina ibisa mawaka. Kuna wanga sina Bana fudhana eebbisitu nagamne. Bakka nigege. Mana ni sene warra bashadu. Gamte kuri seppate eebbisar ta'u. Mana ni sene warra bashadu sene. Dawitti si makatti tan. Bashadu sene. Dawitti si makatti tan. Nama guddaa ta'e. Leel. Arribaasi. Leel. Arribaasi. Leel. Machooftu ta'e. Gamme yeroo hundumaa sana kuna finne kuna waaqa finne waaqa kinoo finne itti dabali gamme gamme duube dhugi liqee bari dhugi waaqa kinoo eebba achitti la madabii isaaniitti akkatti taa'ee akkana Ejjechaati jiraame. Nan kumisee waan ejjechaati kuno waan la nuduraati afuudhu. Gamme natti tolteette. Ado ati natti tolteette bashaaddu natti fakkaata. Ani gara sina beera dhuga. Ta'i. Bashaaddu so. Yaa filma baay'aani ta'e Maani? Ani miinjegee jalqabaa waan hin ta'eef ana faana wal baruun immoo dirqama akka. Tole haa ta'u. Dhugaa keeti. Obboleettii koo waliinis wal baruunsaa dirqama. Garuu immoo isheen amma xiqqoo ofii ishee rakkina mataa ishee keessa jirti waan ta'eef. Maali maal taate? Abbaa warraa ishee faana wal lolammoo? Adda ba'anii jiru. Maaliif? Jaalalli isaanii baay'ee nama hinaafsisa ture. Isin seenaa hedduu qaba. Yeroo biraa haasofna. Amma roobii as keenyaa isaa keenya jalqabni nuti. Ifa marabsan. Kunoo erga si faana wal bartee eegalti anaan tasuma irraanfatte. Omaa rakkoon qabu. Siifaan osoo naan argin hirribni waan hin qabanneef. Akkasitti maqaan balleessitan yeroo haa ta'u. Yaad waan wal barreef waa inatti toleera. Maaliif afaan duwwaa teenyaree waa ajajan nuti jedhe? Waan maal barbaachisa malee. Akkam reeti? Jirra kunoo. Hojiin akkam? Hojiin bareedaa. Asitti babbareedee maa jira tola bilannu. Maal jechaa hojiin hin jiru? Waaqa hojjechaa jirra kunoo. Maan nagaamni? Bifa halluu dibaa irraa Maani kun? Halluudha. Laaqana nyaachuu deemnee takkana ta'e dhufe. Kun maani? Inni kun maani? Halluu bife. Gooftaa koo. Farsoo kenna. Maani kun bakka hojii moo bakka qoosaati kun? Bakka hojiiti dhugaa jira. Si qoosaaf hojiin ol duukaan deemu. Obbo maal hojjechaa jirtas keessa bakka takkas ta'a moo bakka hojii hojjetanidha kun? Hojjechaa jira. Baas kana mooraa kana keessa daf fuudhi ba'i. Kai. Ben bishaan naa biti.
Kanadis. Ay. Dube baay'ee bira qaba mana kiraati. Akka kanatti qodaa raqeete jechuudha hiriyyaan kee. Waaqa qodaa raqee hin taane farsas dhugee. Baas kana fuudhi booraa galtee. Baas. Ben. Fuudhi baas. Araqee irratti lattee. Bai si da fitar. Bai. Sinan! Guyyaa tokko soora sadeetii farsa si affeera. Haraqee. Ora bashaaduu goota. Gatteera deemi. Wanti nunca la dejo. Okay. Gari da min lala. Har'a biroon fa'i. Garuu xiqqoo ishee ture iddoo ta'e kee deebi'a. Amma ammayyoon sin argin baay'ee si yaadutti geera. Si qofa sitti fakkaata ree? Anis bareeddoon si yaada. Dubbii keenya irratti immoo har'a irbaata waliin nyaanna. Sana booddee sin geggeessa. Ati tola. Anis bareeddoon si yaada. Dubbii keenya irratti immoo har'a irbaata waliin nyaanna. Sana booddee sin geggeessa. Ati tola. Tola. Naa bilbilame. Roobsanis waarshaa waan jiruuf yaan dafee nuuf. Tola. Yeroo xiqqoo booddee kun hundumtuu kan keeti. Maaliif taasisina? Mani jaarsi kennaran. Sinan, kun iddoo hojiiti. Nangalchu. Si jaarsa kee saaraanatti nuti taanaan arra waajjira kanatti wanta hin taane gaddalata. Isa ol arginee haasofna. Amma garuu naa ba'e. Kun iddoo hojiiti. Maarree mijeessuu hin dandeenyu nuti. Kun konkolaataa keessee nuufan jira. Nee eegi xiqqoo isheen obsi. Tole. Garuu akka kanaan dura oduu namaatiin gargar baatan akkan taane. Isheenis akkuma mooneet nagatte gantuudha. Garaa waaqa rimaadha. Waan dhalee buluun beeku maaluma taanaan dhiyeessuun ooltee agaltuu siin jedheera. Maal amma kanatti? Ani ergamee ilaalaatii dubartii naman. Tola. Galgala akka baateen na argi. Har'a hin danda'u.
Naagala akka isaa wajjin ol beellamteertu waan hundi isaa naaf galu. Kanaaf miti Siinan miira kanaan akka haasuuf nuun barbaadu. Tasgabbaayitee boroo larkinee haasofna. Firaa'olitti wanti himamu hin jiru. Siinaniin garuu yeroo dhumaatiif waan jirutti himuudhaaf boritti beellameeraan. Atumti fuudhi malee kan komaan rakkisaan. An appaartaamaa tokko kireeffadhee yookiin immoo bita keessa jiraachuu nan danda'a. Kun akkamitti ta'a? Akkamitti mana kee gadi dhiistee deemta? Lakkii garuu firoo meeluun gammadduutti dhiisuu ta'uu dandeessiini. Sanarratti immoo bilisummaa barbaachisa. Meelu naan jedhi siiniin jechaa jira. Naan jedhi sin jaalladhu naan jedhi. Naan jedhi ija koo keessa laala sin jaalladhu naan jedhi. Akka dhinggaddaa sana. Waan isa dhinggaddaa nyaanni sun baay'ee bareedaa deemee jechuun barbaada. Nagaa jirtu.